Hayi. Aboo akkanaati mana kana akkana na ilaa dhaabbate jaartiin tiyya warra isaanii dhalte achi jirti minaamin nuun jee hayyee obboleessa keenya tanaatteen bo'ee maamma keenya maamma bayaan achii fuunee gaaboo aboo sabboontuu keessaan itti barreessee fi tiijee keessaan itti barreessee fi yeroo jarri rasiidanatti ergee maamma bayaanitti ergee gammadi jee achii zakii daalas waa isaa kana miidiyaa irra bookan harkee garaan badee. Guyyuma takka hayyee habiibii keenya kana ittiin cinqamina osoo hawaasa bal'aa kana qabdu rakkatta gixxin birrii 500,000. Amma kaan sitti himaa jiru laa Zakii Daalas birrii 500,000. Tiijeen birrii 200,000. Sabboontuun birrii 100,000. 800,000 amma guyyaa takkatti hin seenne birrii Itoophiyaa. Dabbaalfaan galgala osuma tatta'anii aboo akkana akkana jedhanii birrii 150,000 100,000 ol waa walii qabaniif birrii karaa 900,000 hin seenne. Shantamni cina cinaa wayiitis ni jijjiirte osuma akkas jejjaanii birrii 1,000,000 mataa gubbaa gad godhi dhaye kaate amma saatan. Hayyee maamma bayaan inni 200,000 moo 3 na barbaachisaa jee inni meeqaas sii gaffexa 250,000 saafii na barbaachisaa jee akkasii hayyee qarshii 50,000 itti guuttadhu 200,000 anuu sii galcha jeen TJ'n osuma akkana TikTok irratti teenyee haasa'u jirru. Achumatti alhamdulillah jennee 50,000 bakka itti baafnennee osuma tatteenyu mucaan tokko dhufe ammaas maqaan isaa eenyu yaaboo ni jira. Qarshii 50,000 san naatti guuta jee. Guunne 250,000 inni barbaadu san osuma tatteenyu guunne. Sabboontuun dhufte. Aboo amma bayaan kun garaa na nyaate 100,000 caanaatti anaa guutee fi jaartii isaa galfatee haawaan du'aa'ii godhee bashannanu jettee 100,000 itti guutte. 350,000 dhufne. Haaya maashaa Allah jenneetuma jenne haa gammanne. Hoggaanii fi asirraa baanee maal jenne Zakii Daalaas viidiyoo isaa taatee deemtu harkee bilbila irraa taqabbalee 500,000 gache. Birriin kun amma gizee deeme meeqa dhaqe jira kee? 850 akkas hin dhufne. Dabbaal bira kun birrii dabbaal faa bira galgala gizeenii fi achirra tattaanii wali guuran 150,000 wali guuran. Birriin tun miiliyoona seenti aboo mana keessan gaa deemi irraa gaffixadhu. Baatii Ramadaanaas deemu kana jaartiin tee kabajaadhaan dhuftee mana kee kana galte ilmoo tee fiddeemi jettee galti. Haya deemi irraa gaffixadhu. Hayyee irraa hin gaffixadha marabbaa. Amman gaa guyyaa irraa nin gaafadha. Kunoo ni jirti viidiyoonis suuraanis wanti hundi ni jirti. Maamma bayaan mana keessan eessaan gaatti habibii. Kunu amma bakka tanaan gahe. Kunu amma bakka tanaan gahe. Irra kaayyadhe. Istoorii irra kaataama inni ree inni nu. An guyyaa kaan ni qoosaan see. Kanuma muuziqaa wajjin diriin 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 godhaa fidaniin arge. Maaltu ta'e maamma bayaan? If gubbaa kaayee carqii mataa hidhatee isaa wallisu arge. Way takka na nyaattee usa. Anuma ka bira dhaabbatee salphatee wuy. Achii as garagalle. Dubra bira seeneetuma ja'a kiisii tana ol darbanii. Way narra darbanii anuu rabbi isin haa qaanyeessuun ja'a. Achii kiisii tana irra darban. Asumaa hiixatee kiis godha. Asumaa hidhatee dubra jidduu taa'ee kees godha. Muuziqaa dubra jidduu kaan isumaa Hamzaa Sheekh Jaabir bira seenee yaa Hamzaa keenya manniif gubbaa kaayee masqala ani bar waan jechuun duruu amantaa jijjiirrate kaa amantaa jijjiirratee yaa Hamzaa ani rabbuma kanaa shakkee ja'aan viidiyoo deemtu arke liiviillee dhagarre. Viidiyoo ijoollee waraabdee feesbuuka irra fiddee arge. Hamzaa keenya rabbuma kanaa shakke. Aboo maaliin shakkite? Isaa qoratu arka akkanatti. Amma maaluma qiyaamaan akkanaa sun jeetumaan osumaan ja'u guyyaa kaan hidhamee ja'an ammaas. Way ajaa'ibni anuma qabate. Mee hawaasni keenya kun garam yaa'uu deema jettan isin? San duraas amma san malee dhiisaa gaa. Galgala osuma taa'u nagayaan taphataa leenca hundaa bu'aa fi wayi jeefaa ol kee Allahu akbar jaa. Nagayaan tapha nagayaa deemmachaa jiraa inumaa. Darsii galgala taa'ee dur ijoollee qaraa'isuu fi maal hunda dhiisee shakka waraabi. Amma tapha beellamaa waan guddaa maal maal san hunda dhiisee darsii galgala ijoollee barsiisu kan hunda dhiisee tapha galgala nagumaan taa'ee waan silaa waan ni dabbarachaa jira. Waan jimaa waan jaartittiin gad dhaqee ziyaaree ol deebi'u waan bareedaa dalagaa jira. Amma asuma fuudhee namni gizee sadarkaa kanatti keessaa utaalu. Maal daangaan dabarre? Kanaafiin warra waa kannu kun ummata qooyisaa jirtanii. Gizee dhuftanii zakaa baastan kana nama zakaa itti baastan kana qooyisaa jirtanii. Isiniin jechaatiin jira malee an argata namaatii fi dhaba namaa keessa jira harka kaa'uu barbaadeeti miti. Isinii gala amma. Namni harka goda kaayaa ooluun gaarii miti. Amma nagayaan ka taa'ee bara daa'ee uummata isaa barsiisee ifiifis waan silaa shaqqalatu galgala shaqqalatu fuudhanii mana hidhaa darbanii maama bayaan maarree ta'ee jedhanii sadarkaa inni baala goomee hidheetti hidhame fakkeessanii wannii godhanii maqaan biraa as bahaa. Gaarii miti akkas lallaaqamuun. Namni keenya eega takka karaa nagaya hawaasa keetiin wal barte, Rabbiin riskii ta'e bakka hunda sii kaayee jira. Takkaa namarra sii kaa'e nama beektaa, riskii tan Rabbi walumarra namaa kaa'a. Akkaataa itti fayyadamtu san akka hawaasni sittiin sirraan jibbinetti, akka Rabbiin sirraan jibbinetti, akkuma ifii keetiifuu saalfattutti. Maal jette mee Fatiiki? Awoo bar, yaa akii bar. Ah, mee na dhiisi wallaahi. Amma mee qoyaa. Mee waa naa darba anis. Jirribanna jirayyuuti culullee naan jettaa? Yuuti. Yaa? Culullee naan jettaa? Hin bareeddaa bar, culullee jechuun ni beektaa? Culullee jechuun bar culullee baree simbirra risaa culullee bareedaa tokko nagarree kalukuu quu kudhee fuudhu sana. Hin bareedaa bar. Ati bar ni bareeddaa bar. Kunoo gaa har'a obboleessi dirquma na dubbisa. Yee! Alaikum salaam Yaa faamilii intala jaalala. Walloo bareedduu bara, intala bulloo bareedduu, intala Oromoo bareedduu barate. Gosuma keessa walloon faarfadha. Mee Ati ammaan amma tana. wareerra jirta, maal yoo faamiliis taphachiisan qabda moo? Tichilaan. Awwan diiyaasporaa hedduun na jira miti, anaa fi jarri maaliin addanaa kannan anis inshaalla maali. Hayi. Kunoo fatii keenya guddaa fa'aa as jira, diyaasporaa hedduu as jira, ni jirra jaame. Hayi. Mee ni jirra jaa. Anuu naanaa 34 40 wahi naagaan. Faamilii kee tap tap naa godha. Jilbiif min deemee deemee dadhabee akkana tattaabaran. Let's go, my family. Triple, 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 triple. Ilillii 20. Haa, ni jirtan ee kun awa kana kaa kun onneen duruu na dhufte 500 naagaan. Anilleen isaan oolan. Amma sadiin baay'isa kaa. Yaa'ii godhuuf barbaachisa amma. Amma loluu qabnaa nutillee akka jaraa. Immoo bakka tanatti himi, bakka taa'aniif baay'isa. Ee wallaahi ni jirtan, baga jiraattan batii kan. Let's go, my family. Wayyaa darbaarra eegasiifuu. Tap tap tolcha, my family. Tapha hikmaatii fi tapha caaltuu tokkoon beeksisuu deemaanis. Ah. Caaltuu ni jirti dhiiroo. Tap copy link, my family. Let's go. Rafinnaan jettanii na dhorkitanii kun tap tap naan tolcha. Gaashafati ni jira. Okay. Amma namni 400 kun ni dhaga'a. Tapha isii, tapha caaltuu. Taphni keessa guyyaa meeqa caaltu? My family abaaboo guute. Nama garagaraa, nama garagaraa. Amma filaaworii torba gaafate osoo isin hin qabnu jettanii dhume. Naa guutaare Hamzalaa. Wayi namni dilli kun osuma taa'uuf dhume. Family abaaboo naa guutaa, abaaboo naa guutaa. Nam 80 wayiitiin jirtanii abaaboo naa guutaa. Ababaa dila kana hin qabnu jechuu keessanii? Eessuma booda inboxii isinii kaa keessaa naa buufadhaa. Guutanii kam? Ana nam tokko Namni naa guutuu darbee hin jiru. jira. Maali yoo my family? Guutanii maaltu maal dhufuu deema? Harkarra garsiqaa gisee waa darbitan akkuma jaraa gootan godhaa. Wayi, Histii wanniidha jira warra keenyatti. Inboxii kan buufadhu isa kamii? Banamee Nam tokko iyyuu naa bira hin jiru. Wallaahi jime. Wallaahi billaahi. Mee af gaa kanuma asitti darbanii wal dhugaa asitti gaa baname waan balleessu. Awoo darbaaree kun eegalee. Nam 90n jirtan inboxii kana keessa maan Gasti kaa tuqaa kaa gasti kaa tuqaa leencichi gad jiraame. Moo as gubbatti ol bee fati. Asidhaa kunoo ababa darba rabbiillee maal jaabba sa'aata. Awoo waa darbaa kaa. Kunoo akkana yaa'iin dhufti booda. Maama bayaan akka taa'ee taa'ee keessaa utaaluu eegale lakka. Awoo gasse qaatu kaa rabbii jaa. Dhume osuma isaan uummata akka hin darbin. Amma kiyyaa fi keetis garaagarummaan isaa maaliin adda? Sadiin baay'isaa. Ati maaliif si itti eenyu natti himtaate asitti himaa jira. Jaarsallee harka Duriyyee mana dhibna raffisa. Anillee mi'uu godhaa qoy gis takka. Amma jaarsa isiillee harkaan akkanumatti jettii mi'oonni sun booda. Akkuma na jettu kana laa. Maaltu garaagarummaa godhe amma jaarsa isiitii booda akkanuma loltiin. Akkuma naa lolte kana jaarsaan lolti. Nyaanni kun sii ta'a habiibii kiyyan jettuun. Sirraa haga fuudhu nyaadhu kalaas si galche. Ani maal na galche sirraa haga fuudhu nyaadhu hoodhu kunoo saafaa dura darbisa takkanaa tana. Mi'uusti godheetiin uummatatti magaarii isaa eega mi'uun na goote bulguu. Amma mee isin osoo jaarsa taate osoo mana keessa hojii jiraatanii. Maaltu na galchaanii harki isii akkasuma itti haasawa jaarsatti. Asirra tireeningii fudhattee mi warri miidiyaarra jiru kun bara gizeenii fi dubri miidiyaarraa kun ganaa taakka jettee gabbu'anii yoo gabbu'anillee ehda shuwayya relax jee jettee keessaa fixxe malee wallaahi harkaan loluun isiidhaa hin hafu ta'a akkanatti. Amma irraa hin kaasaa qofa. Adabbii keetii amma adabbii tokkoffaan maali beektaa? Na dhaggeeffadhu waa sitti hima. Ayyee. Ofii haasaanii nama haasofsiisan hin jaalladhuuti. Ayyee. TikTokii kana keessa nama biraatiin namni lafatti nama biraatiin beektamii? Okay asii fi achitti kabiraati jechuudha. Yeroo jaarsi kiyya natti dawwale yookaan immoo yeroo jaarsi kiyya wajjin mana keessa taa'u. Yaa beent haadha abaluu kiyya yoo naan jedhe. Oo hanga 10 owwaachaa sagalee akkanaa maal haa dhuga namni. Hoodha bakka hoodha bakka wallahi hoodha akkas taanaan. Sagalee qabbanoitu takkaan caammaa tiyyee hin naqadhu jechuu mana keessa shurraabii miila qullaa keessa bira gaachoo owwaachaa sagalee bareedduu tokkoon bilbilaan illee qixaatii kee dubbadhu amma. Amazing akkas taanaan. Maashaallah ji'anu wallahi. Hay barboo garii bar tanuma akka akkasi gabbuu ta'e jira jedhanii qiyaamatul furdoosii as gubbaa jira barati jannatul furdoos qofa haasa'ame ilmi namaa. Jiru wanti akkas jedhu jaarsa biratti habiibi. Ayyee dubbadhu. Wallaahi bultii garii yoonii fi gurraan dhageessu wallaahi qiyaamatul furdoos idaa jannatul furdoosii gaafa himan kanaa fi gaafa agartellee azaabatul furdoos hajaamu jiraate azaabu duniyaa hajaan. Garboo Rakkoo. Saanaa wayii namni kana mataa kana duuba kaanee buusee wal adabee shaantaa bularra walii kaayee qirbaa wali. Laa ilaaha illallah Muhammad rasuulillah innaa lillahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Sun barakaan mana kan kee keessa seenuuti yaaboo yoo akkas ta'e dubbiin. Ani bultiin guyyaa takka akkas taanaan ilmoo namaalleen azabu ifilleen azabu. Assalaamu alaikum. Yaa. Assalaamu alaikum. Atis nagayaan anis nagayaan jiru tabra. Namni kabiraas banii Aadam kan nagayaa hafe jettee adda yaata. Yoo sadarkaa sanii walii galuu dadhabe ilmi namaa. Haa guyyaa tokko shaantaa olaarra walii kaayee guyyaa tokko wal lolaa guyyaa tokko walii galaa guyyaa tokko maali cinqiin bismillah rahmaan rahim. Izirqeen mana kan kee keessa seenu. Bar tataaniiti ilma namaa kana kan nagayaa rabbumaa uumaa badaas rabbumaa uuma. Garuu waan ta'an namni kun hundinuu nama sammuu qabu namni kun hundi nama barate bakka kana daangaa walitti dabaree an nama kana daangaa dabaree nama kanatti namni kun daangaa na dabaree namni hundi nama tolchee beeku. Haydee as fuudhee amma flowerii guuta hayyee amma lafaa kaata tokkoffaa bishaan haayilaandii fiddeeti asitti neeqa. Taakka. Waay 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 jechaa itti neeqa waan waa jettuuf siin beeka. Flowerii guutaa flowerii guutaa dafaa. Si waan waa jettuuf siin beeka. Waay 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 jechaa itti neeqa. Taakka. Lammaffaa. Bakkuma Ismaa'eel jiru kanatti jilbaan yeroo 40 deemta akka gaafa dhiyoo. Sadaffaa. Sadaffaa maal goota? Shaggooyyee taphattee uummata kana bashannansiifta. Na dabbaree akkana agartee faa bishaanii fi shaggooyyee haasofta. Ayyeetti haa ta'u tiitii qaxxaamasa. Bishaan hirribaa si kaasaa bar. Bishaan finnaquun Rafuu fadharee ani maaliif dandee sa'aatiin kiyya kun bar sa'aatii hirribaa minoo nano. Shuuda kalana hirriba. Asirra raftaaree. Saniifuu ree jechuun gaayis maal ijoollee mana kee keessa jabaadha tap tapii tolchaa. Jarana tap tap godhaa kaasi warri manaa nama 400 fi wayi bar hayi maal ta'a? Maal godhu deemte? Awwa osoo hagana taatee nimaa ni bareeddaa'u. Ilmaa hagana osoo taatee ni bareeddaa akka. Ma hin saaqin kaarraati gadhiisi. Eekaa gadhiisi maraa irraa saayita. Irratti deebisaa illee cinqamaa irraa saayita. Jilba na dhukkubeeni. Buul buul buul. Sadii hin guutaa kaa sadii hin numa ga'a. Speed challenge isa bananneetuma fixannee akkana iyyaa jirraami. Ismaa'il awwa Ismaa'il kana follow naa godhaa jira kiyyaa akhi. Yaa follow naa godhaa. Asirratti onnee tana live goaliidha moo maali wanni san? Lamaa hafe moo sadii hafaa? Meeqa geesse? Mee amma awa amma mee komantii godhaa mee dhiirri faafii tana fuudhee gengalchuu fedhu numa jiraa mee aster. Mudhii mee mudhii hidhadhu faafi mudhii tee tana akka qalloo isin ilaalla. Silaa yeroo hedduu asii gadiin hin mul'attu achumaan achi mul'atta. Mudhii hidhi mee hidhi carqii saniin dafi. Amman tana namni duburummaa yoo qabaatte ay duburummaa maa dhabdi inshaallah ummanni maal haasa. Welcome! Welcome! Awwa koofiyaa takka ana zabana kanan arkin amma narra kaa'anii akkam. Welcome! Takka qofa narra keesseetti na iyyisiifta isa jaarsan. Tumi kaagata dhaq godhe kaasa walitti dhaabi. Amma faafii tana silaa fuudhanii. Eegaa waan irra guuri kaa. Awwa koofiyaa suuraa naa kaasa. Yaa waliin bareetti. Wayyaa uffata kana Ameerikaanii Faamilii mana kee fakkaatee. keessa akka jirtan maaliif Awwa ol deebisi. Tartiibaan walitti dhaabe akka ijoolleen suuraa seeraan kaastoo ergi Yes, my family. walitti dhaabe. Isin hin dabbaru wallahi namni 180 faafii amma. Anaa tolfatee afaan na hidhee na kaaya. Habiibi ani amala hin qabu amalli ani hin qabne baalageen afaan natti hin bantu. Haadha. Eeywa eeywa eeywa. Asaa suuraa kaasaa kaa warri suuraa kaaftan na eega. Na. Barri ati kaastee dhiistee maaliif beektu? Uta. Yoo Uta. ifii kaastee hin beeku malee sa'aa ergitu siif beekaami. Fur. Faafiin amala hin qabdudha. Duriyyeen maannaa afaan nabbanuu qabdi ofirra nama dhorkaan. Bilal adab. Faafiin amala hin qabdu. Yes. Amala hin qabu dhuguma rabbitti maali yoo naan jettu baalagee agartee afaan natti hin bantu ofirra nama dhorkaan. Allaqi. Okay duuba namni si arrabsee amala hin qabdu siin jechuun isaan rakkoo qaban qaba. Dhiirti tokko jaarsa jala na laaltee na lakkafuu bilginnaa adda addaa never. Bakka. Yaa amma waan miidiyaa irra jirtuuf namni dhagagaa amma waan miidiyaa irra jirtuuf namni si lakkafuu danda'a. Eega takka bultii ijaarte namni hundinuu si kabajaa. Saniifuu namni amma wayina beekaniire. Yaa, amma jaarsee bakka nu dhufan kaa nu dhufan kaa nu dhufan kaa waa nu dhufe kiyya baa maal saa yaa namni kun hulluuqee tapha nama Yeni seenaa. abbaa keetii wallahi gulbatee yerkutu nabbare qoskaafu. Dabbaramtu akkasuma taa'i hin sossoo'in achi. Ifiifuu dabbaramtee rafuu deemta amma hudduu lafatti herregini taa'i cal ja'i. Hayi inumaa gizee giiftii argattee nurra mirkaanti. Qabbanaawaa ta'an turre agareefu. Sirsi harkaaniin tuqe kaamera. Ayiwaa. Gartee gizee giiftii argattee akkatti mirkaantu. Gizee bar dhufee sappoortii na godhu ture wallahi Hamzaa wanni das na jedhee gizee sappoortii na godha godhee laayivii cufadhee bahee amma haaraa dhufee sappoortii na godhan das na jedhe egaa. Isa. Thank you. Isa. Eenyu? Baabaadha. No. Isaan see baqa isa ta'uu baannaan rakkoon qabu. Jara kiyya. Awoo achi jiran gaa takkittii tana laala. Ismaa'eel kiyya kana jarana follow naa godhaa kaa isin. Awoo flowerii guutaa bakka nyaan dhabne kanatti. Flowerii guutaa. Naa guutaa saraa amma faamilii argadhe kan hin qaxxaanii. Namni garaagaraa naa guutaa. Muzee thank you. Taakka. ሶስት አበባ ሁለት ሰው Boo namuu waa darbaa gaa. Namuutu gizee Namni tokko waa biraa my darbaa. family ሌላ ሰው Eeginaa. ሁለት Flowerii guutaa gaa dafa. Eeywaa goosh. Thank you, thank you family. Nam takka hafe. Eeywaa guutame eeyyee. Amma namni hundi waa darbaa gaa'o. Aboo Ismaa'il follow naa godhaa. Bannaa Ismaa'il kiyya kana follow naa godhaa. Amma sadiin baay'isa. Amma sadiin baay'isa. Aboo akka na dhiisee hin deemu Ismaa'il. Osoo du'een akka na dhiisee hin deemu. Amma sadiin baay'isa. Yaa jarri kun achi gaatee reefuun tana. Amma meeqaan nurra darbuu deeman. Uwwa, kunoo laal. Kunoo laal. Sadiin baay'isa nu biratti. የኔ አባት thank you። ወላሂ እንዲያው ቃላት የለኝም ዛሬ። አመሰግናለሁ። Ayii. ክበርልኝ። Namuu darbaa kaa waan dandeessan. Namni biddira ofirraan galchine nama miiqoo sirraa kaffaladha. Yaa salaam aleeka. Ismaa'il ni jira bar, as dhufee na laale malee ni jira. Nuu dhumatte gaa. Nuu.